garra fayyaa caalaatti barbaadu jira malee Caalaan maal ta'e? wanni taatee amma tan deebitee hamaa taataa waan Xiqqoo si dhukkubee obboleessi kee guyyaa meeqa torbaanii ol asitti si rakkachaa ture mana isaa irraa deemee wal ilmaan isaati jaartii isaati hanga galii as taa'ee si bira oolee buluu jira. Fincaan fincaan isaa fidee fincaan isii akka inni Kana kun duraan. fincaan isiiti. Fincaan ta'e fincaan isii Moo kun dawaa miti yaa akhi wanni dawaan akkana. Kun duraan kana. Ma Obaasuuf hin deemamu. Harka akkamatti jara kanaa kijibaa anaa kijibaa adda baasu. Maal godhuu deemsa ammaa kana ittiin kan niqa maal godhuu kan deemu. Bismillah. Yaa nurraa dhaabbadhu. Ibsan gattee kaameera dura gattee anaa waan kana alaafinatti isaa fudhatee jira. Seeraa finnata qaba bakka irraa deebi. Safaan si fagaati lubbuu namaati. Aboo Lubbuun namaa safaan si fagaati. kunoo laal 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 laal. Usaamee bismillah. Usaamee miti ati dawaa kana. Laa ilaa. Kubbaa taphachuu jiran as Aboo keessa. dhagee isaa duraan ishee dhukkubsatte. Amma fayyaa hundaame. Fayyaan qabu. Mataa xiqqoo ishee dhukkubsa hin jedhu. Si finne si wallee du'aa si kana kanaaf inni bira jirti hin jiru. Aboo aboo ramsiin akkana godhu deema. Ani akka tan godhu tokko deemu hin jiru. Miti waan kana obboleessa ayya ta durra ta bar namni ta dabarte irra waan hubatu hubata fakkeenya waan kana fiddee dhugaa isirraa finnee ta'e nuti dhugaa shakkii guddaa keessa jirra maaliif waan kana irra Isiin eenyu isa? Isiinis yaa. isiinis Inni kuma. Maal si goota inni kun? la Kana hin miti taphatu. Isii irraa gisee tutuba isiin. Taphatu isiin tun. Isiin Gurbaa. Mee mannumaa nu si harku si gara imaamatti hidhattee wanni asii hidhattes duutuuf hin jirtu. Maal sitti duulana harkanii Maal si nagar Asii harkanii ragaadha. Fuulli kun ragaa bara. Kunoo Asii harkanii. Waa balleessaa hin jiru. Bar bar waa Wanni badii asitti akka gaarii irratti gootu maal jira? Ambar badii irra Achi jiru. gargari uummata Wanni ammallee wal argaa dubbadhu. Badiin tam Ifaan bilisa. Dubbataatiin jira. Booda gartee gisee badiin gabaa kee deebite. Akka fuula kanaan gartee nama achi barabbarre kana anaa Maal wayi hatu miti. deema? Maal wayi natu deemu maal ta'u deemu boo garra fayyaa caalaatti barbaadu jira malee Caalaan maal ta'e? wanni taatee amma tan deebitee hamaa taataa Caalaan maal ta'e? Caalaan maal ta'e? Caalaan maal ta'e? waan Xiqqoo si dhukkubee obboleessi kee guyyaa meeqa torbaanii ol asitti si rakkachaa ture mana isaa irraa deemee wal ilmaan isaati jaartii isaati hanga galii as taa'ee si bira oolee buluu jira. Inni maakun Hussein. Na biraa maal dalagaan? Si dhukkubee xiqqisha mataa si dhukkubee. Aywa. Har'a mana keetii galu obboleessa. An fayyaa qabu. Fayyaa qabu. Amma fayyaa qabda alhamdulillah. Fayyaa fi dhukkubni wal cinaa qaba rabbi waa hundaa Rabbi waa hundaa ni qaba alhamdulillah. Ati amma akkam jirta? Fayyaa alhamdulillah gaa. Maal jettan? Hayina gartuu akkatti hin taa'u jiru. Jaahisa. Wajjin taa'ee wajjin. Jaahisa. Maal dubbattan ammayyee? Maal feetama? Awwalni an fedhu hin jiru. Haala Fayyaa isaati barbaada. Fayyaa isaa barbaanne. Jettee Fayyaa isaa barbaanne wanni nuti barbaannu ni beekna. Gurbaan kun yoo ta'e Nu fayyuu keeti amma. Aboo namicha seera godhe. Sarara dhaabbadhu waan asin jiru dhagaye. Mirga dirqama dirqama fudheetin Wanni isin hojjechiisu jiru dirqama fayyaa wanni waa teellee alaa lafa irratti akka nama narra jaalatu godhattee bar jaalalaa miti. Waan ni dhukkubaan isa isa dhukkubu waa wal'aa nu aboo namicha seera Baay'ee dhaboo ati mataa nurraa. Qaanfadhu qaanfadhu. namicha fagaadhu isin Eessatti? fagaadhu Maali? Sababni sababni asitti hamaa goteen waan tana hamaa miti waan kana dawaa haati Inni si fayya garuu maal uleedhaan dubarsiisuu qabda nurraa. Muka isin kaa'e isin garsiisan moo wanta Aboo muka nama haa wanni wanti isin namni yaaddan afaan maali? walii galuudha. Wanti Maali? irraa Afaan argaa kam? jiru. Afaan walii galtanii shirrii shirree si yaaddan malee tolli si yaaddan tokko hin jiru kan isin waan. Shirrii nuti yaadne as jiru fayyaa isaa Ana amma hammeenya Obboleessa kiyya. kiyya, alhamdulillah baga Dhaga'i boo, nama mormitanis. Garuu ammoo inni akka nama si fayyisuu si godhee jira. Fakkeenyaaf fidee jira dawaa si fakkeesse. Nuti alhamdulillah yaa akka nama fayyisu. Sababa galma nama boosii fuula sammuu si taate Dhagee jira. wanni taate sirriitti wanni taa'aa jira. Kanaaf inni immoo irra kanas deebi'ee xiqqishollee taate furmaata argatte harkaa. Maal irraa dhukkubeen akkamitti na dhukkuboo fayyaa nagaan qaba kun olaantuu. Ayyee deema. Harkaa tokko nu qabu. Dhaga'i boo, Nuti kan nuti barbaannu Gurbaan kun immoo yaa'ime yoo lammata waa ta'e gartee an keessa seenu. Yoo gartee silaalli balaan takka irra bu'ee mareefu dawaa kanaan dhugee anaatti An gaafata. keessa seenuu miti. Anaatti gaafata dhaga'i. Fiddee waa ta'e an keessa seenuu nu mantaane. Ammoo yoo kanaan waa ta'e anaatti gaafata.